Gamanumaanuu gaa waan waaqa qabsiifatu qabsiifateen isaa gama munashid ustaaz ogeessa fayyaa Najjaash Muhammad gama waltajjii فليتفضل مشكورا ومأجورا. تحية لأمهات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي أني بيني سمالي تريسان ديني أرجاخو أني بيني سمالي تريسان ديني أركخي مالي ربي خو خبيرا كانيني ولاتي دورانا خاسنا جاتو سونن بافني الله يا جبا هلا في قوة سيكبا نتي هلا في قوة لنكم نسيكمنا نونين دبني نراك أبي وانو دبا نشيدا هاريانين سنيد أوفي تبر دبريتي وجهي والخيسة قرا داي تشودا إن شاء الله باكراوند دا وجهي نوفنا أنا سين نوف قديس إن شاء الله. أبشر خنبي الربات كيتي تراس فقاتي إفادا فولدري جباد ويصدر في خيباتي أبشر يا خنبي الربات كيتي تراس فقاتي إفادا فولدري جباد ويصدر في خيباتي بيتو قلبي تيخيسا بريدو يفتو مقريسا وقاميك تروسس خيسا هم بدوني ترتين خيسا أكنا يدون أجيسا في الراكباتي نجيسا Namni biyya ifii jiraatu dhabullee gammachuu wakkaatu rakkoo teessi waliin qoddaatu abshir jechuun sanuu waan goomtu mana maan hogguu wanni yaadu anaa biyya ifii qubaatu anaa hiriyootaan taphaatu anaa harmeetu dhudhungaatu bariisaa hoggaadha ol kaanee salaamtaa walirra qaraane bultee fooltee walii yaafaanne dhukkubsaannaani wal gaafaanne arra jirus jijjiirraanne jireenya keenya san dheeboonne lafa ijoollummaatti guddaanne qe'ee gammachuutti harkaanne qe'ee namoonni nun dagaanne eessarraa dhufte nuun hin jenne achirraa jireenyaaf baane garuummoo isin nurraan baane hawwiin teenya osoo dachaane ilmaaniis achi guddifaanne hawwiin teenya osoo dachaane ilmaaniis achi barsiifaanne. Abshir yaa hambiyya baate keetee irraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshir yaa hambiyya baate keetee irraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Safuu qaabna dhalootarraa maqaan nyaatiin abbootarraa Faanduun buusin akka harreetti khayrii dhiisi bakka teesseetti. Nabi rabbi nuu himan dura ilmi namaa lamumaa jira. Tokko qulfi khayrii waa maara bakka deemu jaareen migaara. Tokko ammoo fallaadha jira isa baana hamtuu mamaara. Ati kaamilaalii if biira hamtuudha mootoltu si biira. Abshir yaa hambiyyarra baate keetee irraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshir yaa hambiyyarra baate keetee irraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Jalqabaa diinumaaf jecha wal baarree durumaa. Islaamummaarra wal baarre foon firummaa tokko hannuu jidduun jirre yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarre. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarre durumaahu islaamummaarra wal baarre foon firummaa tokko hannuu jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarre. Yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarre. Dhaamsiin fiidee dhufe har'a hawaasaa kee kan biyyaarra sheekan fiidaa taatan maartii jahlii dhoorkuuf hawaasaarra galatoomaa jechumaafiin qaxxaamuree kana maara. Hawaasni koo kan dhagaheessan gamtaan sheekan jala yaatan osoo akkas ta'uu baataanii maqaa hamaa nu dhaalchiftan milkiin diiniif duniyaadha diiniin taahuu baga beeytan. Milkiin diiniif duniyaadha diiniin taahuu baga beeytan. Takka jaabduun dhaamsi kootii yoon hin dhiisee na komaatti lammiin toogaaf biyyaa baatan michiin tun maaf isin dhooyte Naayiroobii irraan dhabe maalee nin dhagaayaa bakka yuutti. Dhukkubni gosummaa hamaan dhara caasee nu jidduutti summiin tun booda nu miti naaf fudhadhaa dawaasiiti akka dhiifnaan ni hammaatti boodammoo kaansara taati itti fudhu dawaasaati quraanaa fi hadiisaati itti fudhu dawaasaati quraanaa fi hadiisaati. Dawaasaati quraanaa fi hadiisaati. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko hannuu jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarree. Yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarree. Warri biyyaa baatan maartii dhaamsaan qabaa guutummaatti tokko taahuun bakka yuutti waajibumaa shari'aati garuu daran daranteeti onaan baajjirtaati. Jabeeffadhu hamaa keetii islaamoyinaan hundi keeti yaa Naayiroobii arriteeti waadaa guunnee dhufne nuti diiniif yaamne maqaa keeti layyoon saahin waan har'aati diintu yaame maqaa keeti layyoon saahin waan har'aati faana laalladhu sheekooti hanga diin qabdu kan kooti. Yaabbolaa koona dhageesse gaafiin tiyyaatu si geesse beekni caarraa si fageesse biyya ormaa dheeyte teesse beekni caarraa si fageesse gosummaa ammoo siitu geesse. Yaabbulaa kootiif obboolii ati akkaan natti qaali jiruus dhiibaa walis dhiibuun annaan taane atis laali wal qabachuu qofa faalli wal qabaadhuu rabbi laali. Wal qabaachuu qofa faalli wal qabaadhuu rabbi laali. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko hannuu jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarree. Yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarree. Naayiroobiirraan qaba haasaa as dhaabbeetiin ol si baasa. Diinsi haasaa sillee buusa bakka diinii diintu faarsa. Gariif dhuunfaan uumtee caasa munkaraa meeqa dachaasa. Haala miijaan qabne keessa sheeka waaliin taatan aarsa. Maqaan jaartanti hafeesiisa jala kuufaa gurratiisa. Paartiif baandiin hin jaaramne warra gaanaa dhufuuf ibsa. Paartiif baandiin hin jaaramne warra hafee jiruuf ibsa. Warra dhuufaa jiruuf ibsa. Biyya hambaa keessa teenye diin baraaruuf kan wal geenye abbootaarraa kan dhageenye diin haa gaahuu bakka geenye fagoo deemnu sirraan keenye isaan kaanee isaan teenye kufaa haa arra geenye ukaa qaabnaa hukneen keenye diiniif tola arra geenye tolli diiniif har'a keenye ilmaan keenyaaf galaa keenye nurraa laalan bakka geenye ilmaan keenyaaf galaa keenye nurraa laalan bakka geenye jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kannuu jidduun jirre yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarree. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kannuu jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarree. Yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarree. الله أكبر الله أكبر الدجر إن شاء الله isinummaan irraa gammannaan بارك الله فيكم. Kanatti aansuudhaan kutaa fagoo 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 tokko kamiilaan hin dhayne baharritti marse kutaa ajaa'ibaa irraa bakka bu'uudhaan kan sagantaa tana milkeessuudhaaf as nu iddutti argamu obboleessa keenya Sheekh Shamshuddin min Australia. الله أكبر الله أكبر. Sheekh Abdulaziz fi Sheekh Abdulaziz fi Sheekh Asadoon namallee jalaa guuranii turanii falmatee waan fuudhuuf numa fuudhaniinis إن شاء الله. Dheeraadha laal ni gartanii. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله خالق الإنسان من تراب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ثم الصلاة والسلام على أفضل من صلى وأناب، وعلى آله وأصحابه أولي النهى والألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kutaa addaati jee kutaa miti kontinentiidha malee. Kutaa miti waan kutaarra guddaati ammoo salaamtaan tiyya sirritti naan deebine. Salaamtaa obboleeyyan kiyya na dura ja'an tana hundarra ta guddootiyyi. Ana malee namni biyya bakka bu'ee dhufe hin jiru sa'a 48 ture. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Ammaan tana gammadeetiin jira yookiin hawaasni nan dhiisu gideen achi deebi'ee nan dhiisu yoo salaamtaa sirri naan deebifne duba. Itti taa'anii wal gayanii ne ergatan namni akkasiin jiru amma nu keessa yookiin seentaraa ergate yookiin masjiidaa ergate ana hawaasaan ne ergate immoo biyya guutuun ne ergate. Salaamtaa je'ii naan ja'anii deebisaa dhaga'uu barbaadanii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma nagayaan hin ganda kiyya galaa بارك الله فيكم. Duba ani hedduun haasa'u, uumaa tiyyatti qaamaan na dheera, haasawni kiyya gabaabaa. Allahu akbar. Gabraa fi haasawni gabaabaa bareedaa jaan. Gabra yoo dheerate as dha'uu hin danda'an, yoo gabaabbatanii dhawan. Anniin gabaabsa duba. Akka nama biyya faranjiitii dhufeetti waan kana laallatu qofaan haasawa. Waan kana dura dabre obboleeyyan kiyya sheekan ulamaa dubbatanii jiran. Awwanni niin himuu deemu, ibiddaan an keeysa gubadhe akka isin hin gubanne qofaan fadha. Ibiddaan an gubadhe akka isin hin gubanneef dhaamsuma sadi qofaan sii qaba dubaan. Dhaamsa kana obboleettii tiyya yoo taate fiinxa fooxaatti guduunfadhu. Yoo obboleessa kiyya taate fiinxa imaamaa teetitti guduunfadhu, si fayyada. Dhaamsi duraa ka ulamaa biyya tanaa jiran ka deemuu hin barbaanne. Ka deemuu hin barbaanne ni jiraami? Jiru? Isaaniifin dhaamsa dhaama dura. Maaliifin isaaniin eegale? Isaantu haadhoo. Isaantu usuulaa bu'uura, tanaafiin isaaniif dhaamsa dhaama. Yaa ulamaa'ii teenya warreen biyya tanarra dabran, yoo ati kabajaatti goote biyya sani kabajaa harkatanii, jabaadhu, Rabbi kabajaa sitti haa godhu. Namaan barsiisuun dhabe hin je'in. Rasuulli Rabbii gaafa ergamu nama barsiisu harkatee hin harkanne, wallaa deemee barbaaddate. Akkasuma akkasii miti. Yaa ulamaa'ii teenya, Rabbiin kafana isinitti haa hidhu. Waraana dirree waraanaatti ergu jirtanii, waraana kee qaceellotti itti hidhi, dhaamsi kiyya kanuma gabaaba. Dhaamsi lammadaa, waraana keenya ka biyya faranjiitti deemu, akkumaan siin jee hafiyoon jee amma naafeeti olittiin akkasimi hin haftuu, barsiin beekaa. Hafiyoo siin jee ni haftaa woo hin haftu niin beekaami, waan si fayyaduun sii dhaama duba. Waan si fayyadu, yoo ilmii tana osoo hin fudhatin biyya tanaa deemte, biyyatti illee ba'aa, hawaasa keetitti illee ba'aa, lubbuu teetitti illee ba'aa. Yoo ilmii fudhattee biyya tanaa deemte, hawaasa kee hin fayyadin, ilmaan kee fayyaddaa hoo. Wal dhaga'u jirraami? Fakkeenya tokkoon isinii godha. Ani ilmiin guddoon akkasitti hawaasatti tajaajilu illee hin qabu duba. Ammoo ilmaan kiyyaan gaan danda'utti ittiin laffa'u jira. Intala tiyya dhalattee isiin gaafa uskuula seentu waggaa 5tti jechuu, manatti waan salaataa turteef guyyaa dura uskuula dheeyte, "Eeysattiin salaataa?" naan jette. "Arran salaanne." Meenuma dhageeffadhaa qaceellotti. "Eeysattiin salaataa?" naan jennaan, "Principal kee gaafadhuun" jeen, director uskuulaa jechuu. "Gaafadhu, isiitu bakka itti salaattu sii kannaan" jeen. Guyyaa lammadaa miciyyoon dheeyteet, "Abbaan kiyya salaatii naan jee, salaatuun fadhaa" jetteen. Wallaahi ofiisa isii keessaa gabbaatee, "Asi salaati" jetteen. Allahu akbar. Takbiir. Amma nuun laafamoo biyya faranjiin laaftu? Aboo ifii daddabanii Rabbiin sakkaban akkasii moo? Biitti faranjii jalloo laa, wallaahi biitti faranjii jalloo miti. Ka asii deemee jallate malee. Ka asii deemeetu freedom je'ee bade duba. Jabbii ni beeytanii, jabbii goorannoo guyyaa dura gabbaate akkam ni buxaalti. Nuutu buxaale malee biitti akka biyya faranjiitiin keessa gaggeeffachuu dandeessu hin jirtu wallaahi. Yoo ati 100,000 qabaatte, 100,000 akkasii sii kannanii jaarradhu siin jaan. Ifii daddabnee Rabbiin sakkabnu. Duba miciyyoon dheeyitee akkas jetteeni, hanga isiin uskuula san jirtu gizee sa'aan geeyse, "Sa'aan tee geessii hoo salaati" jettiin. Uskuula keeysaa wallah, "Sa'aan tee geessii hoo salaati" jettiin. Eega guyyaa sanii gizeen uskuula ani fuudhu yookiin haati manaa fuutu, gaafiin xiyyata dura, "Arra zuurii salaattayidha." Rabbiin maal jaa? وأمر أهلك بالصلاة إيش؟ واصطبر عليها. واصطبر jechuun obsi, itti deddeebi jechuu bar. Akkasuma akkasii miti. Guyyaa tokko himtee horraa haftee Anfirraa dabarseeti kalli hin jiru wanni kanaa wallaahi. Ta lammadaa dhaamsi lammadaa irraan jira moo sadii sheekh? Lammaffaa. Hayyee amma maaliin ibsu jira? Jabeenya abbaa manaatii fi haadha manaa. Rabbi si haa jabeessu bikkitti jabaatanii deeman asii Rabbi si haa jabeessu. Asii wasii miti sheekh? Asii miti? Asii jabaatanii deemanii warra jabaatu Rabbi si haa godhu. Amma eegaan dhaamsa nama jabaatee si hime mee dhaamsa nama laaffatee si himu warra kanarraa Rabbi nu godhin. Warra biyya Awurooppaa tana ture Albeeniyaa natti fakkaata biitti isaa amma dagadhe maqaan isaa Ramadaani gidee biyya san seenu. Yaa hawaasa keenya amma nuti generation duraati yookiin kalammadaati biyya faranjiitti. Generationni keenya ka sadaffaa diin keessaa bahuudha sodaanna. Nama hedduun na gaafate arrooyitee naan jenni arrooyitaatis kottuchi. Yoo imaana qabaatte ni arrooyite yoo imaana qabaachuu baatte ni gurraachofte. Tana hundaan nu yaachise. Ramadaani maqaan isaa naa fidee Ramadaana keessa nyaata naa kanne. Ramadaanaan jeen ani muslimaa baraniis muslimaa naan jeen. Aboo muslima nyaatu dhageenyee jeen. Abbaan kiyya muslimaa nan barsiifne saniif hindiin keessaa bahe naan jee wallah. Achittiin dhalanne yoo isaa bara 3 dhaqe an achittiin hore ilmaan 4. Ka inni generation tokko diin keessaa bahe. Nas'alullaha alcaafiyaa yaa obboleeyyan. Wallaahi ibidda afaan jirra. Ibidda kana yoo ati waan ibiddaan itti dhaamsitu qabaatte malee biyya faranjii hin dhaqin. Uusiikum billaahi biyya faranjii hin dhaqin yoo diin rabbii hin baranne biyya faranjii hin dhaqin. Hin dhaqin wallah. Nyaanni kee asiis ni jirti riskiin ta'e biyya faranjii hin dhaqin yoo diin rabbii hin baranne. Dura ilmaanii si harka jallata. Ilmaan kee bara 6 7 dabarraa yoo marii taate malee ajajni hin jiru. Wal mari'atta teessee waan akkanaatiin godhuu deema akkam noo siin jennaan noo laa hin jiru isan booda. Dheetiin itti himaamoo yookiin mana hidhaa seenta yookiin single fatherii taata wama lama. Kanarraa rabbi isin haa baasu. Diin rabbii baradhaa an yeroo hunda wanni niin an dhaamu achittis asittis diin rabbii baradhaa milkiin diin rabbii barachuu keessa jirti duba. Tariisqiidhaa sadaffaa itti ni da'u sheekh. Atuu gisee isaan keessa na bira dhuftaa misa wanti fufeeyo. Kootu ati gisee isaan keessa. Tatti aantu wallaahi rabbiin caafiyaa nu haa kennu yeroo hedduu an salaata zuurii masgida salaateetiin gala dalagaarra. Saa'imni kiyya tokko na bilbilee eessa jirtaa naan jee makiinaan tiyyaan zuurii salaannaan ifiif karaa manaa beeytiin jeen akka harree teenyaati. Akkamitti akkana gooteen dalagattuu naan jee. Guyyaa irraa gabbeetumaa waan isaan guyyaa guutuutti oolan dalagee gala. Maali naan jee hariiroo tiyyaa fi tara biyyi jidduu bareedduun jeen sheekh. Wallaahi akkanaan jee. Hariiroo tiyyaa fi tara biyyi jidduu bareedduu tolchiin jeen atis. Maali naan jee hariiroon ta'e. Ganama gizeen hirribaa ka'e kaayoon tiyya guddoon salaata 5 masgiida salaatuudhaan jeen. Rabbiin nama waman yattaqillaaha yarzuq min haysu laa yahtasib jenne. Kaayoon tiyya guddoon masgiida salaatuun jeen. Duniyaa harkadhee dhiise. Gaafa kaan ji'a 2 akkana booda wal agarree sheeka wanni ati jette san taate naan jee. Allahu Akbar. Wallaahi taate naan jee. Hojiirra oolche gurbaan sanii warra waan dhagee hojiirra oolchu rabbi nu haa godhu. Ta dhumaati dubatuun itti ni da'u. Silaa dhufe inni nu haa. Maarree fi maal du'an keessan jantafii keessa boochi. Anaa maayikii bare bara 15 hin dhiisu. Tanaan irraa bu'a. Saahiba kiyya tokko hospitaala keessaan dalagaa ture. Gurbaa adii tokko jira yeroo hunda dalagaa laaftuu fudhatee jajjabduu nu kanna duba. Gaafa kana gurbaan keenya kun laaftuu isaa saniin dalagaa jirra. Deemee irraa fuudhe. Irraa fuunaan adiin kun itti gallakkisuu dide. Akka heeraa silaa guyyuu wal jijjiiruu qabna. Achirra wal lolanii gaafa kaan inni dhokotee deemee salaata beektaa. Eessa deemtennaan salaataafiin deemaa jeen siin himaa jeen. Biratti ichi dhiyaatee kanatti I kill you jeen keenya kun. Faranjiin waan hangana sodaattu hin qabdu. Akkuma namni leenjitti as dhufe gurratti dhiyaatee gurbaanuu aaqila akkamiitiin beekan. Gurratti dhiyaatee siin ajjeesa jeen. Faranjichi uu na ajjeesuuf deema. Hin jenne jeen boon fida ragaa hin jennen. Boosni aamee ofiisatti maaliif ati deemtee dalagaa ala jennaan Dhugaa himtu amma himiin jeen gaala. Salaatuufiin deemaa jeen. Wallahi eega guyyaa sanii dhufee dalagaa irraa fuudhee deem salaatii kottu jaan. Allahu Akbar. Deemee irraa fuudhee salaatee bakka isaa deebi'a. Yaa obboleeyyan fi laaffannee biyya faranjii akka dharrabsine. Keessaafuu biyya tiyya dharrabsina keessaan jiraanii. Akka reef Shee Abdulafiis jee biitti Awustiraaliyaa irra guddoo jirtu. Achi isin haa fidu yoon jee sharxii takka irratti du'aayii niin godha. Du'aayii ajaa'ibaatiin godha. Isin nan beeytanii warri biyya tiyyaa na beeka. Akka waan anaa fi Rabbiin haada walitti qabnu Rabbiin naa dhagaya ammallee fuuldurallee Rabbiin haa dhagayu. Allahu Akbar. Ammoo namni suunanan fixiin biyya teenya hin dhufin. Ni guddisee xiqqoo xiqqeessuu namni matinii sadeen hin fixiin biyya teenya hin dhufin. Sheekha sirri sirri tun saditti irraa gabaabsuu matinii sadi gisee fixxe biyya teenya Rabbi si haa fidu. Amiin. Nuti baratoo siin qabnu akka biyya taanii biitii teenya qilleensa biyyaati. Waan kaan saniis biyya mana duubaanii qabna kaan kasheen kan hojjetanii beektanii saniis mana duubaanii qabna abshiir. Biyya teenya ni dhuftanii ammoo matinii sadeen fixan malee biyya teenya hin dhufinaa. Ani maqaan kiyya Shamsuddin Adam magaalaa Meelboorn irraahi wal barnoota gaarii warri duraan na beeytan duraanuu na beeytan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. Hawaasa keenya taariika seenaa teenya qaceellotti ulamaan teenya nu himanii jiran. Nuti ummata biyya dhaqetti kabajaa qabu. Taariika tokko amma Sheekh Abdulaziz naa himan. Warri biyya Habashaa kun kabajaa isaanii waan takka himinaan jee. Gaafa nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam naannoo Makkaa Ka'abaa tana jiru nabiin mee Bilaal jee gaggaafatee jee. Warri akka Umar ibn al-Khattaab kun nu haa yaamu jaaniiti kanatti ol goggodhatanii dhadhaabbatanii jee. Bilaal keenya kun hedduu tawaadu'a qaba. Namni keenya ilaa ammaa akkasii bara zuhudii fi tawaadu'a isaan ofirra barbaade duuba. Wamina ajaa'ibillaa. Kopha jira kunoochi mee Bilaal jennaani kunooti yaa ergaa Rabbi jedhaniin kottu Bilaal. Abaabakrii fi Umariin dhaabbadhaaf jeeni qonyee isaanii gubbaa dhaabbatee miilaan Bilaal keenya gurraacha billoo roobee ni beeytaniimi miilaan gubbaa dhaabbatee asirra qonyee isaanii tanarra dhaabbadhu Ka'aba irratti ol bahi azaani jeen. Wallaahi Bilaal Ka'abaa tanarra siitu jabaadha jeen Rabbi biratti. Allahu Akbar. Nuti ummata akkasiiti. Taarika ammaan dhege qulfii Madiinaadhaa qulfii bakka qabrii rasuula keenyaa san namni ilaa irratti harkaa qabu nama biyya teenyaati duuba. Allahu Akbar. Madiinatul Munawwara yaa akhi maal taatansa? Austraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa kanaa odhiisi ardal muqaddasaa qulfii namni harkaa qabu eenyu? Nama biyya teenyaa ta'e maqaa naa himanne dagadheetiin as dhufe malee reefu maqaa fuudheetiin ture maqumaa warra Jimmaati tokkofaan. Kanaaf insha Allah sadarkaa keenya kana akka hin balleessine naamusa keenya kana akka hin balleessine warra biyya dhaqe hunda tolchu Rabbi isin haa godhu. Iddumaanuu gorsa kute duubaan sagantaa Rabbiin bal'ise tanaafi. Itti aansuudhaan Ustaaz Muhammad Usmaan Jabuutirra isaa fi saahibni kiyya Nabiil Ahmad sagantaa tanarrattis deeggarsa nuu godhanii yaamina sheekaa kana hin hafnu jedhanii ifiifis tikeeta isaanii muratanii wacii isaanii if danda'anii as dhufanii nu keessatti argaman duuba. Kanaaf Muhammad Usmaan falyatafaddal inni warra Naayiroobiitiis Abu Zaid Nanaaf inni warra Paltalk faadha beektu Paltalk ana Sheekh Ashrafaddiini baran samaataa seenati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekkotiin teenyaa, ulamaa'iin teenyaa dhaamsa duniyaa fi aakhiraa, akkasumatti illee seenaa biyya tana keessatti jalqaba asaasa da'waa akkamitti akka kaayamee midhaan isaa addunyaa tana irratti intishaara tahee nu himanii jiran. Garuu ammoo warra dabre seenaa isaanii dubbanne, teenya hoo akkamitti himamti? Gaafiin duraa. Warra amma Naayiroobii jiru, warra addunyaa tana irratti nu ilaalu jiru hundaa'uu, seenaan teessan akkam taati? Gaafii duraati. Gaafiin lammaffaa, yeroo ammaan tanaa addunyaan tun maal irratti xiyyeeffattee jirti? Gaafiin sadaffaa, ulamaa'iin teenya reefuun tana sheekni keenya Dr. Muhammad Hamuddiin seenaa ulamaa'ii teenyaa, khaasatan warra afaan kana dubbatu, qarnii Ibni Hajar irraa eegalee haga ilaa Muhammad Alwallawi haga seenaa isaanii nu himan. Akkana jechuun maal jechuu? Haniinul maadii yookiin kaan afaan Ingiliffaatiin nostalgia jedhama. Ummanni keenya akkana ture, ummanni Islaamaa akkana ture, ummanni san waan dabraniin hin dabranii jiran, obboleen kiyya. Tanaafuu nuti hoo seenaan nuti dabarsuu qabnu maali? Qabxii sadii yoo daleyne, insha Allah bi'iznillah, seenaa dabarte san haaroyomsinee ammallee seenaa haaraya dalaguu dandeenya jechuudha. Tan duraa maali? Adda tahu. Arraan tana doktarrii aalama guutee jira. Tujjaarrii aalama guutee jira. Haafizni aalama guutee jira. Who cares? Haafiza, who cares? Injinara, who cares? Eenyu dantaa sii qaba? Laakiin ammoo yoo adda taate ammoo Islaamaa fi kaafirilleen sitti hajamaa jechuudha. Tanaafuu adda tahuu danda'u maaliin? Islaamummaa jiraachisuudha. Inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Aruuzni keenya Islaamaan fakkaatu. Sargiin keenya Islaamaan fakkaatu. Uskuulli keenya Islaamaan fakkaatu. Muhaadaraan teenya Islaamaan fakkaatu. Tanaafuu akkamitti adda taanee Islaamummaan jiraanna? Kan dura adda tahu, injinara yoo taate injinara akkam? Barataa yoo taate barataa akkam? Barataa Islaamummaa jiraachisu. Ati haga feetellee scientistii taatu, doktara taatu, yoo Islaamummaan jiraachisin faayidaan qabdu. Kaduraa adda tahu maaliin? Islaamummaan. وعالم بعلمه لم يعمل معذب قبل عباد الوثن. علمي قراتي أرانتنا، والله ثم والله إنسان جاء وان جنة سن نتيون دين بينا. بخاري قراوميتي اتدلقوا، مسلم قراوميتي دلقوا. تنافو أدتهن إسلام ماني ني أقرأ أرانتنا خشيخي في خشري في الله أرز لسا إسلام فكات، تازيان تنيا إسلام ما فكات. تنافو إسلام ما فاجر أنه خذراتي خلم مفا أمو وان دندنيو خيستي قماتشو. رسول الله صلى الله عليه وسلم مال جان؟ خيركم أنفعكم للناس جي. الرجالان خيسن خهواساف بو أبو سجي خك أراسيسو دنديو أراسيسو خك أبينيك أبوك أبينيا ساباسو خون يوم تهاني بيتني يو آخران فولخ يدورا جراتيجو. رسول ربي صلى الله عليه وسلم نما أكا أبو جهل إسو مجرنيتي خا أكا أبو بكر رضي الله عنه تولجني جتشو. خنا جنان خنة وقتي خيسن خنا جنان خنة قبين خيسن خنة جنان خنة مال خجيلا آخرا خجيلا جتشو خنتشو داف وقتي تيباسو داف آخرا إفدر خاي مرتي خينياه. رب سميع بصير عليم بذات الصدور. فولا خينيا فيسبوك الرافوني كتاب الراخين يبلين خين أبان فيسبوك دا الدنيا تنك أبين يسي يو وليك أبدي برسنتي شنتم نما سديت كوف هارك جرتي الدنيا أنتم قوتون سديتن سنخيسا توكو أبا فيسبوك. Tanaafuu obboleen kiyya aakhiraa nasba as nasba aynayna if dura haa goonu. Obboleen kiyya, Rabbiin nu dhage'a, Rabbiin nu arka waan jiru if dura haa qabnu. Hogguu kana seenaa dalaguu dandeenya jechuudha. Kasadaffaadhaa wal gargaaruu. Akkuma agartanitti ummanni keenya Soomaalee biyya tana nu waliin dhufe reefuun tana dhagahaa jirra jechuudha. Jaami'aa 4 qaban, tahfiiza quraanaa meeqa qaban. Tanaafuu wanni ummanni kun akkana godhaniif maaliif? Waan wal gargaaraniif jechuudha. Tanaafuu namni yoo waliin gargaarre seenaan dalagu, obboleen kiyya. Wal gargaaruudhaaf garuu Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam fakkeenya jabaa ture jechuudha. Allahumma ummatii ummatii jechaa du'an Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Tanaafuu arraan tana ummanni kun wal cinaa dhaabbatee ummaa kanaaf gargaaruu qaba jechuudha. Naayiroobii tana da'waa eegallee, Naayiroobii irraa eega deemne biyya itti godaanne, biyya Saawud Afrikaa jedhamtutti markaza jaarree, masgiida jaarree, masgiida tokko, masgiida sadi jaarree jechuudha. Masgiida san jaaruudhaaf, markaza argachuudhaaf yoo waliin gargaarin san godhuu hin dandeenyu jechuudha. Tanaafuu namni seenaa dalaguu yoo ka barbaadu ta'e wal gargaaruu qabaa. Asirratti isinii dhaabaa. Afaan Faransaayitiin merci à tous, merci Kenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Merci à tous maal jee qotesa hin beekne, waan haaraa fidee dhufee qote innis. Maasha Allah. Itti aansuudhaan sagantaan teenyaa itti fuftee jirti gaa. Fuula keessan eegaatiin sagantaa oofu jira. Yoo isin dadhabdan nin gabaabsa. Keessummoota kiyyaan dhiifama jechuun hin danda'a. Dadhabdanii? Hin dadhabneemi? Inshallah. Leenca tokko akka haadan kunne tokko na harka haada kutee ture. Qabee taa'uu jiraan abshira inshallah. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan Ustaad Ayyub Hassan. Allahu Akbar. Ustaad Ayyub warri dirree ni beeytan, isumaa madraka irra dhaabbatutti barri. Akkasiimi? Nama nashiidaa afaan Oromootillee afaan Arabaatillee Oromeessa jeen sheekni inshallah. Kanaaf Ustaad Ayyub du'aa isinii godhee, dhaamsa isinii dabarsee, waan takka lama jee akkasittiin sagantaa itti aansutti dabra. Akkuma beekamutti gaa hoggaa isaan xiyya geesse dhufee cinaa dhaabbachuun guyyaafan qabu. Allahu Akbar. الحمد لله يا واحدا ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Takka lama jennee guyyaa lakkaawwannee, yoomuma nuu gahaa jennee wal gaafannee, guyyaa arraan tanaa hawwiidhaan eeggannee, caayaa gaaddisa Islaamaa jalatti arra wal qunnamne. Alhamdulillaahi, hedduudha gammanne. አንድ ሁለት ብለን ቀናቶቹን ቆጥረን፣ መቼ ይሆናል ብለን እኛ ተጠያይቀን፣ የዛሬውን ቀን በጉጉት ጠብቀን፣ እነሆ በጋዲሰ ኢስላማ ጫያ ስር፣ ጥላ ስር ዛሬ ተገናኘን። አልሐምዱሊላሂ፣ በጣም ደስ አለን። አሐድ ኮት ባይቲቤ አያማች ሄለቅና መች ይኹናል ባይቲቤ እኛም ተህባበርና ዋቴ ጋዲሰ ኢስላማ ጫየ ተሀይ ተሳመትና አልሐምዱሊላሂ ፊዝቤ ተስባየና። Alhamdulillah, Kenya nakupenda, asanti sana Kenya. मैं Kenya बहुत प्यार करता है। केन्या बहुत शुक्रिया। Kenya waan mahadsan tahay. ኬንያ በጣም እናመሰግናለን። ኬንያ merci። ኬንያ galatoomi። ኬንያ شكرا። Thank you Kenya። We love Kenya very much. We ask Allah to bless Kenya, their, her land, her family. Thank you so much. Galatoomaan isin jechuu barbaada. Saniifuu gaa hawaasa kiyyaa hedduun isin jaaladha. Arraan tana namoota yeroo hedduu adda fagaanne, hiriyyaa abbootii tiyyaa, hiriyyaa hawwan kiyyaa, akkasuma obboleeyyan keenya warra wajji nyaanne, wajji dhuyne, warra kutaa takka wajji baranne, isin hundaa'uu gaa yeroo dheertuu booda Rabbiin hayyama nuu godhee. Saniifuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega imala dheertuu tana booda Rabbiin kawal nu garsiise, Rabbiif galannee haa gahuun ja'a. Saniin lakki dhaabinaan jechuuf deema jeetiin barxiqqo sodaadhe. Jaalala dhugaa waan ja'uun isinii himuu barbaada. Jaalala dhugaa ta kaameeraa duraan baanu beeytanii, ta taatonni hojjetan, kaameeraa duratti taatonni hojjetanii namaan soban osoo hin tahin, jaalala dhugaa mi'ooytuu isinii ibsuu deema. Jaalala dhugaa tan hiriyyaan qabne, tan fakkaattuun isii amma hin arkamne. Miidhaysituu jiru, faaya ilma namaa, gaaddisa milkii, bu'ura namoomaa. Yoo isii dhandhaman hedduu namatti tolti, waliif jiraachuu nama hubachiifti. Warra dhugaan arkee jaalala akkanaa seenaa isaanii mee wal yaadachiifna. Abuubakr Siddiiq gaaf tokko dubbate mudannoo jaalalaa tan isa mudatte. Rabbiin hujii isaa irraa haa jaalatu, goota iimaanaati kan dhugaa dubbatu. Seenaan bifti isii akkana fakkaatti. Obbolummaa dhugaa waan taate ibsiti. Guyyaa tokko dheebuun akkaan najjabaattee, waan dhugan barbaaduuf lubbuun too hawwite. Anaa wajjin jira ergamaan Rabbiiti, nagayaa rahmannii haa bu'u irratti. Geebni tokko dhufee kan qabu aannanii, anaa dheebu jiru hoodho naan ja'ani, sallallahu alayhi wasallam. Geebni tokko dhufee kan qabu aannanii, anaa dheebu jiru hoodho naan ja'ani. Waan dheebuu na baasu gammadee fudhadhee, dhugee dheebuu bahuuf harkatti qabadhe. Lubbuu tiyyaaf dhugee dheebuu bahuu caalaa ergamaa Rabbiitiif hannuutu natti tola. Odoo inni jiruu dhuguun natti hin tolu je'eetiin murteeyse yaada irra caalu. Geeba aannanii san yeroon itti hanne, Rasuulli fudhate na harkatti hin dinne, sallallahu alayhi wasallam. Yeroo inni dhuguu aannan geeba keeysaa, dheebuun najjabaatte dhabamte na keeysaa. Allahu akbar. Laagaa tiyya keeysaa mi'aan aannanii natti dhagayamte soba kan tahini. Kan dhuge kan aannan dhuge ergamaa Rabbiiti. Akkaan waan an dhugee quufte lubbuun tooti. Hedduu nama tolti jaalalti isaanii, tan lubbuu fi caalaa waliif gammadanii. Nuti harka keenyaan dhuynee garaa guunnee, dheebuu nutti jirtu bahuullee dadhabne. Haalli jiruu teenyaa hedduu wal faalleessa, yoonii fi hubatan nama gaddisiisa. Ifaa isaaniirraa mee haa qabsiifannu, nutiis jiruu teenya akka bareeffannu. Tanaan isinii dhaamuu barbaade, obboleeyyan kiyya. Dhiifama naa godhaa gaa, xiqqashoo wayumaatu hafe akkasiimi. Gaaf tokko ja'an namichi tokko gizee hunda hogguu dalagaa deemu mana ooleetuma hogguu dalagaa deemu jaartiinis "Assalaamu alaikum, haya deeme" ja'an. Hogguu dhufuus "Assalaamu alaikum" jeetuma seenaa, waan nyaatu dhugu gaafate, haasawni taphni hin jiru. Amata dheeraa akkana wajji dabarsan. Kana jaartiin jetteen guyyaa tokko, "Sa abbaa abaluu, ati gizee hunda deemee dhufee deemee dhufee malee xiqqoo takkallee jecha bareedaa naan hin jettuu" jetteen. "Duba akkamiin siin ja'a, akkaan akkam siin ja'u barbaaddee?" jeen. "Mee laali" jetteen, "namicha kuduraa gurguru san asumatti jaartii isaatiin 'Yaa burtukaana tiyya, yaa mandariina tiyya, yaa iliillii tiyya' je'ee faarsaa, waan gurguruun baantii beeyte. Kaanis nyaata mi'aawaa gurguru 'Yaa halaawaa tiyya, yaa mushabbaka tiyya' je'ee faarsaa. Dubaan akkam je'eetiin si faarsa? Dalagaan tiyya waan biraati. Ani dalagaan tiyya najjaara, akkaam akkan siin je'u feete? Yaa madooshaa mataa kiyyaa, yaa musmaara onnee tiyyaa, yaa xaawulaa tiyyaa" je'ee faarsa jaal. Amma namichi kun faaruu ni tolche. Saniifuu maaliifiin tana jechuu barbaade? Akka abaluuti akka ollaa buluurra haa akka mana ifiiti bullaa jechuu gaarii. Nuti muslimaamii? Warra safuu qabuumii? Akka ollaati bulla moo akka mana fi bulla? Biyya Keeniyaa jiraannus akkuma mana fi bulla moo akka ollaa bulla? Ameerikaa yoo dheynees akka islaamummaa bulla moo akka ollaati bulla? Jijjiiramuu hin qabnu jechuudha. Ati atuma ta'uu qabda. Dhaabbo lakkii hin kayin, taa'e taa'e. Xiqqoodha, hafuura baafadhu. Saniifuu maalifiin jana akka abaluun je'een jaayoo ja'an wal faarsina ja'anii wal arrabsuu dhufa. Akka abaluutiin jaayoo ja'an Rabbiin gammachiisa ja'anii rabbumaa umufachiisuu dhufa. Saniifuu insha Allah dhaamsa sheekaa osoon hin dabarsine, sheekaa dhaamsa tokko nadhaame. Saniifuu osoon dhaamsa sheekaan dabarsine ol hin kayinati, achuma taa'i. Baarakallahu fiik. Kursii bareedduu Rabbi si haa kan. Angoo Rabbi si haa kan. Angoo Rabbi si haa kan. Kursii tanarraa hin kayinati, usii akkasumatti. Fuudhee gaafa lammaltummaadha waan ol ka'uu qabu beeke. Ilmoon amaanaa hin dagatin. Nin jaamoon hin dhiisa tana. Jee jee. Ja'u galatoomaa hawaasa kiyya. Ilmoon amaanaa hin dagatin, guddisaa isii hin laaffisin, akka beeyladaa isii hin godhin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin. Haadhaa fi abbaan ilmoof gaaddisaa, wal gargaaruudhaan isaan guddisaa, dubbiin jabduudha irratti obsaa. Rabbiin guddaan isin milkeeysaa, Rabbiin guddaan isin milkeeysaa. Nyaataa dhugaatii qofa hin yaadinii, isaaniif tolchuu uffata isaanii tolchii, bareechii naamusa isaanii. Tanaatu caalaa hin gowwoominii, tanaatu caalaa hin gowwoominii. Ilmoon amaanaa hin dagatin, guddisaa isii hin laaffisin. Akka beeyladaa isii hin godhin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin. Guyyaan qiyaamaa as deemu jira, guyyaan milkiidha tiifi khasaaraa siifi dhihaatti gaafii rabbirraa waa'ee guddisaa ijoollee teetirraa, waa'ee guddisaa ijoollee teetirraa. Tanaaf dammaqii mudhii hidhadhu, ilmoon amaanaa tahuu hubadhu, osuma jirtuu yeroo saammadhu, hirriiba daguu irraa fagaadhu, hirriiba daguu irraa fagaadhu. Galatooma. Amanni shanan bulte sii ga'eemi? Ama shan bulchiteemi imma? Haa kottu ol deebi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! فلله الحمد. Haga ammaa leenca da'awaa fi du'aa'ii shanshalatatti kaa'ee hidhee qabee taa'ee tureen. Amma gaa yeroon geesse anis amata shaniif kursii san bulche. Ustaaz Sheekh Abdusalaam Khadiir Hisu, Allahu Akbar! تحية عسكرية لشيخ عبد السلام. الله أكبر، الله أكبر. Akka namni salaataaf udu'atutti du'aa'ii aamin jechuudhaaf qalbii teessan qulqulleeffadhaa. Da'awaa sheekaa, du'aa'ii sheekaa akka gaaritti naaf simadhaa. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أيها الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biyyatti barsiisaa usluuba da'waa ture. Ofii da'waan teenna har'a sa'a 24. Kuni fadlii rabbiiti, tola rabbi nutti oole. Du'aa'ii isinii godhee gad isin dhiisuu wayyamoo haasawa keessa seena? Seeni jettanii? Marroon xumura irratti nageette inshaa Allah. ختامه وفي ذلك badaa ta duubaa sayyoo itti qaraane sheekotiin itti dachaana jettee wayruu hina qabatti. في ذلك shee Amiin Ibroo osoo tana osoo ana taate jedhaa jira. Kabajamtoota obboleeyyan kiyyaa, kabajamtoota obboleettii fi haadha tiyyaa, imalti lama: imala duyda lafaa, imala garaa lafaa. Imala garaa lafaa, imala duyda lafaati. Imala duyda lafaa kan jennu ka isin marti naayila qabattanii Kanaadaa, Ameerikaa, Austraaliyaa, Dabub Afrikaa akkas deemuu hiddan kana. Imalti gara garaa lafaa gadi deeman zulmaa galgala qabriiti. Ganda hawaan isaa qabrii, ganda booroo fi bootaan hallanyaa ciisan maqaan lahdii, ganda suufaa fi karabanni hin jirre, kaboodii fi kaalsii paantii fi kopheen protokoola guuttate hin jirre, ka uffanni ganda saniin dhaqan maqaan kafanaa, sisii adii xochee mixii fi biyyee yoosuu namarraa mulqitu, kayyisni الكيس والكيسة gurbaan colleen duubni isaa isa sodaachisuu fi hintalti laaltee fagootti argitu. Mandarri kunis imala duniyaa waliin si yaachisuu qaba. Kuni gandi Ganda dhiirsaaniitiin namni walitti hin dhaamanne gabaabsee osoo hin dheeressine osoo gabaabsee dee'uu sin hanqifne mawduu'a kanarraa dubbadhee biraa bu'a. إخوة الموت لا يقرع بابا فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بريد دنيتي بريني هن دوتك وفيت إسين غرا قبدو فوين على منا فوين تدوغيتي فوين إرساني تماتي في من جالالان قوتمون غند آخرة أكا إسين هندقا تشيفني دوتي يودو في بري أنكو أكا إيه سينسا هيمن غافتو ولا يخاف حجابا بكهاتي وراتي في أبا ورا شيفتو قردو ورساني ساك إيه لين صداتو ولا يوقر كبيرا ولا يرحم صغيرا إساني جئ هنكبجون دائما رحمة أبودوتي. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. يا أيها الناس جد ربي ويت أمتك نوامي عالما فيك عالما تهين اللي ولك أبيتك قداد أباك أباتا إسا ولدتك أبي المونما كس جئ سوامي ربي مكانا مرات ببريدم سيفي بلج انجرو دنيا أكرب بن سندين أكرب في آخرة سندين شيطان نجئ ربي ستهيمي. نرجع للموضوع وفي أيدي بنا ميتك كتوسر راجلسا وان سيف ربي والبلسو وان كيسا قلبي تنتكيت سجرو أتمرتي يادتو إنجيا أسوكوتو جدي ربي ساعة أما كان سوامي وان ربي قلبي تكيسا تجبو كيو ربي برد أيتي أتي وجن سالفا نهمان جرو تولي وان سنديسا أصوروها تيسانين اللي والقبتي يو أتي فول ربي بربادو في جتش وان سنديفتي وان وان سنچالو بكسيبوسو ربي قالي سيني. قال عليه الصلاة والسلام من ترك شيئا لله عوده الله ما هو خير منه. نمني وان ففيتك وان قشاشاتك وان شريعة محمد جبتي إرانما قوتي تقعدوا في تجالة وهي ربي جتشديسي وان سنچالو ربي بك إسابو سمالين هفو جد نبي كن عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله جدا قلبي يا جمتشيسا إن شاء الله تولي كجيب أنا منك الله با اتبولا كجيب أنا منك الله با اتبولا مدون دل علم نما دي سودان ديتو تولي سلا إسنيمي كيو نمني قدان كجيبوهن صوبة جدو كيو ياران كجيبوهن كجيبا جدي كجيبو مكان كريشانة تدان قودو نتورمي. رسول ربي عليه الصلاة والسلام نمني وأفوري إسابرة تيان دنيا تنرى أصوهمان أرقتني خساران أبو جدي نمني وأفور وأفور إسابرة أرقمن أصو دنيا تنرى همان قبني هنكسر دوري سجد رسول ربي عليه الصلاة والسلام. صلوا على رسول الله. حفظ أمانة. هناك أمانة لله سبحانه وهناك أمانة للبشر. Sadii keessaa inni duraa gurbaa fi hintala amaanaa qabu yoo tahe osoo duniyaa tanarraa wahuu dhabe kasaaraan qabu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Islaamummaan amaanaa. Tokkochummaa Rabbii bareechifachuun kan kee amaanaa. Waan jettu wajhii Rabbiitiif jechuun amaanaa. Waan dalaydu Rabbii dalaguun amaanaa. Inna caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ard wal-jibaal fa'abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaan. Wa hamalahaa man? Al-insaan. Innahu kaana zaluuman jahuula. Al-amaana. Hifzu amaana. Amaanaa tiisuu dandahu. Islaamummaan amaana. Salaanni amaana. Zakaanni, soomni, hajjiin amaana. Umraan amaana. Wanni Rabbi dirqama sirratti godhee daangaa tanan tarkaanfatin sin jedhe kulliin amaana. Inshaa Allahu hin tiisa namni jedhu isin keessa. An mirgan agarre mirga barbaada. Harka bitaan baasina. Ani Islaama maqaa Rabbi naa baase. Innal muslimiina wal muslimaat jedhee Rabbi maqaa kana naa baase. Amaanaan Rabbi inshaa Allahu na biratti hin baddu namni jedhu mee? Gad deebisa. Lammii tiyya argite Rabbii kiyya. Abdii tee harka ol baafte. Mee itti ol baasa. Waan kee dubbataa jirti lammiin tiyya yaa Rahmaan jaliili hoo ila kunoo naa laali. Keeniyaa teennee beeraa fi ujoollee rarannee ulamaa rarannee waan kee dubbataa jirra waan keenna yaa Rabbi ati dubbadhu. Waan Rabbii dubbataa jirra. Man dhakaranii fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayri minhu. Nama saffaa ofii keessatti na dubbate Saffaa saffaa inni keessatti na dubbate san caalu keessatti isa dubbadha jedhe Rabbiin keenna subhaana. Fil mala'il a'latti Rabbi nu haa dubbatu. Amaanaa yoo jedhamu horii bichaa miti. Haasoyni amaanaa. Yoo nama sitti kaayatanillee amaanaa. Allaahumma yoo nama munkara dalage sitti awwaalatan malee. Gaafa nama munkara dalage bobaa jalatti qabatte abaaramaa taata. Yaquulu sallallahu alayhi wa sallam la'ana Allahu man aawaa muhditha. Nama nama munkara dalage ofitti qabe baraaruuf Rabbi isa haa abaaru jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haddii Rabbiitii saaxiluu qaba malee haddii Rabbiitiin isa dheessuu hin qabu ikhwa. Narji ilal mawduu. Amaanaa namni tiiysu kasaaraan qabu duniyaa irraa osoo homa maraa dhabe. Wa sidqu hadiithin yoo haasahu gurbaa fi hintala dhugaa dubbattu tayu. Mafhum? Way afaan kiyya jazbaan kun isin harka balleesse tolchee? Dubbin isini galee? Wa sidqu hadiithin yaa Rabbi itti naa qajeelchi. Haganuma jedhee gadi taa'a na galatoonfadhu Rabbii kiyya takka takkaan qalbii isii anku akka yaasoyni gannaa haa seenu yaa Rabbi itti naa qajeelchi. Homa mara qabdii eeybiin qabdu lammiin tiyya Rabbii kiyya hoo diinaa kanarraa olii gadi dhodhommoyxee qiyaamaa narraan saalfatini yaa Rabbi itti naa qajeelchi. Wa sidqu hadiithin al-mu'min maa yakdhib abadan. Munkara biraa dogoggoree keessa bu'uu dandaya. Munkara kijiba jedhamu mu'minni hin kijibu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama yoo haasahu dhugaa dubbatu tayuudha. Kadhaaban faarsitu shari'aan Rabbii. Kadhaaba afaan dubartiitiin ciccita jedhaniin. Afaan dhiiraatiin cismawcaa jedhaniin. Cismawcaa jetti gadaa kana cismawcaa ciccite tokko hin beeytaniimi? Namni Umar bin Khattab gaafa islaamummaa fudhate, islaamummaa ofii lallabuuf jecha an islaama hee itti hime nunni kadhaabni. Kadhaab ibnu Jamiil. أليس كذلك؟ Ibnu Jamiil jedhama. Qallabaa itti hajama kijiba. Umar bin Khattab islaamummaa tiyyaaf ta'an baa adda godhuu qaba jedheet an islaamummaa fudhee rabbii nabitti amanee jira. Atin dubbatin jedheen. Ma'anaan isaa dubbadhu jechuudha. Inni nu obsee hin danda'u. Bakka itti qabatu hin qabu ciccitaadha. Edana katamaa waliin gahe namichi edanuma. Kadhaaba akkanaa shari'aan rabbiin faarsitu. Qaala subhaana. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا ورنا دوغا أومسيو أواد مكا كيسني. ربي إسي وامي. ربي إسي وامي مال سنين جده. ربي كيسن صداد دائرة دبرتين. كجبا في كجبتو وجين انتهنا. ورا دوغا دبتو وجين تيا جد ربي سبحانه وتعالى. الكذاب إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور. كجب الرأي قدا إن كجبنا كجبني بدين نمجيا. وإن الفجور يهدي إلى النار. بدين قدانا إبدا إرتنا ما ديبسة إبدانا ما ساتلا جدنا بين كنا عليه الصلاة والسلام. نمني وأفر إسابرتي والجين دنيا تنا كيسا أصو وهودا بأفران تنا ملء إنكسر نمني ترفي إسا نمني ملكي متاجر إسا جد رسول ربي عليه الصلاة والسلام. أفران كيسا حفظ أمانة وصدق حديث وعفة طعمة. وعفة إيش؟ الطعمة. نياتا نياتو كيسة obsaan halaala soqachuu. Obsaan halaala soqachuu. Bilchaatemaaf ofitti guuruu dhabu. Mi'aahemaaf ofitti guuruu dhabu. Xayyibaata nyaachuu. Waan sharriin rabbii halaala isaan jette. Waan sharriin rabbii halaala isaan jette. Haraamni kokkee jismii qulqulluu bareedaa gadi taruu dhabu. والسر في ذلك لأن لحما نبت من سحت فالنار أولى به. أكيد النبي كان عليه الصلاة والسلام. قامني لك إنسان حراما قد إستري إسان بكلي إبدته إسان ملجأ رسول ربي عليه الصلاة والسلام. وأن تلالتشت سر إيجما إني أفرفا وحسن الخليقة. وفي رواية وحسن خلق. حال غاري عمل بريدة قباتشودا. عمل بريدة قباتشودا. عمل بريدة جاتشون نمني سليل سوميتي. عمل بريدة جاتشون كأدون تيرنا نجر لفنا نمني سلال لبوميتي. سل نفسك من أنا. أنمتي نمني نليل سكوني إنو جدي أوف غافر. بريدك آما كيتي لالي إنو أني قري أندي مغرمي. سل نفسك وحاسبها وقل لها من أين جئت ولماذا جئت وأين تريدين. إيسا دفتي أكي جدين ما دفتي أكي جدين إيسا يدبودا جدين. ديبسي كنا ديبسي كنا جسمين دبا مرة دفو ديبسي كنا دبا مرة من العدم يوكا منيت إرايا إرا خلق أبو كيسيهما سهي رب إرا سهي دينا ربي إرا سهي جدان سهي قوان سهي ليلي سوان أدى تندان غابا يكنا منيت إرايا إرا أفو كان كي اتهاسا هكاما كنا. إمامنا إمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل رحمة الله عليه Gaafii wahii isaa dhufte faajirarra. Rajul faajir daanga kutaa wahii irraa irreen itti dhufte, hal ta'lamu man ana, na beeytaan eenyu jedheen. Ee, si beeka jedheen. Akkamitti si wallaala? Si beeka, akkamitti na beeyta jedheen. Awwaluka nuxfatun qadira wa aakhiruka jiifatun natina wa taxmilu bayna dhalika aqdhaara. Jalqabni kan kee maniyyii balfamaa, xumurri kan kee raqa ajaayaa, jidduu tanatti qoshaashaan ati gara qabattee deemtu wiixaan osoo fuudhanii mana naman bulchu xiqqammaan isaa je'een. Sihii akkanaatu gubbaa kanaanatti gadi bubbisa jedheen, dhiirummaa keenatti leellisu. Idan deebinee of tooyachuu fi of gaafachuun dirqama nutti ta'e. Nama deebi'ee of tooyatee waan Rabbiin isa komachiisu Rabbii jecha dhiisee badhaasa ajaa'ibaa argate Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Yaa Rabbi, nu gammachiisi. Oliin nu deemi. Gan nun deebisin. Ol nu fuudhi. Lafan nu rarin. Ka ati ol fuute namuu gad hin deebifne. Ka ati lafa keette namuu lafaan fuune. Yaa Rabbi, ol nu fuudhi. Yaa Rabbi, ol nu fuudhi. Ilmaan ol nu fuudhi. Intalaan ol nu fuudhi. Nuun ol nu fuudhi. Maqaa nutti godhi. Maqaamaan nu gahi. Gurmuu tiisisaa ka qodaa buqqifata dadhabee miti. Ummata tokkochummaan adda deemu, quwwaa qabu, ma'anaa qabu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. وهكذا إخوة، وهكذا الخلق. يقول صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني منزلا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Irra jaalatamaan keessan gara kiyyatti ka teessumaanillee natti dhiyaatu qiyaamaa isinirraa nama amala gaarii qabu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ma'anaan kanaa abbaa manaa adaba dhabaa, karoora dhabaa, maaltu isin dhibe, waan akkanaa dhageenna yoo ollaan haadha manaatiin jedhe, lakki, Rabbi nuu dida, kenna da'oon nagaya jechuu jaarti. Lakki, Rabbi nuu dida. Manni bar azaabuma waliin mana galtii bar achi gaya. Arrabni isaa summii, gizama takka fuula gammachuu irraan argitu haati manaa. Ollan waa dhagahee hama wahii akkam sila haadha Abdallaa jedhan, rakki, Rabbi nuu dida, a'uudhu billaahi min ashaytaan irrajiimi, eenyu akkana jedha, akkana jedhanii waa sattarutu amala gaarii. Haadha manaa ofii irraa, haadhaa fi abbaa isii irratti seenaa bareedaaf gaggaarii haasayuudha. Osoo dhooqallee irraa arge, osoo hammeennallee irraa arge, amala bareeda jedhama. Amalli gaariin Rabbiin illee si jaalachiiseet, Rasuula Rabbiillee si jaalachiiseet, nabii kennatti si dhiyeessee bira teetta qiyaama alayhi salaatu wassalaam. يقول صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائكم، وأنا خياركم لنسائي. Dhiirriin irraa namni amalli guutuu nama amala tolu, haala tolu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Haadha Abdurrahmaan, akkam nagayaa, fayyaadha jirtu? Aboo, isinirraa tureemi. Haakadha, haakadha. Azaaba roobaa deemu, azaaba roobaa deemuu dhabu, summii facaasaa deemuu dhabu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو عبد الرحمن كي قلبي نشبت يوما ترتنا غنا akkay jechuu booroolleen akka guyyaa sheeyni shee Muhammad Yusuf jedhan sanii miti. Akka hamatti kaayan bocaa dubbii kuni kulliin keezii kenna ka Rabbi nutti quba qabu. وخياركم خياركم لنسائكم. Filatamaan keessan nama haati mana isaa isa filatte jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Miizaan ilmi dhiiraa ittiin madaalamu haadha manaati. Yoo isiin isaa quudhite ka alaa isa leellisan kanaa miti. Ka biyya keessaa gaalaa gaangeen isaan hin deemne. Ka manatti yoo galu rifeensa hin madaalle kanaa miti. Nama haati manaa manaa isaa quudhitetuyyuu filatamaa keessani nuun jedhee nu gorsa Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam wa ana khiyaarukum linisaa'ii ani haawwota mana kiyyaatiif filatamaa keessani jedha nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam nama amala gaariin bakka yaade waliin gahe Rabbi nu haa taasisu. Amala gaariin haadha manaa ka abbaa manaatiin jannata bitattu, abbaa manaa ka haadha manaatiin jannata bitatu, warri lachuu xaaxaa ilmoolee isaanii diinaa irratti tarbiyaa godhuudhaan ka Rabbi irraa jannata bitatan Rabbi isin haa taasisu. Maarree eega Rabbiin wal taatan karaan banaa isinii haa tayu. Aamiin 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 Du'aa'ii godhuu hedaa Aamiin jedhaa. Laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallaahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Subhaanaka laa ilaaha illaa anta innaa kunnaa minaz zaalimiin. Allaahumma faarijal ham wa kaashifal gham. Allaahumma faarijal ham wa kaashifal ghammi wal balwa. Mujiiba da'watil muxxarriin. Rahmaana addunyaa wal aakhirati wa rahiimahumaa. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. نسألك اللهم بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت يا رب العالمين. meeshaa ofii kulli raratte sitti hajamte lammiin tiyya muraada jaraa yaa rabbi ati naa guuti. Ka diinaa taa'ee harka si jala qabataa jira yaa Allaahu. Shacbiin hawaasni ilmaa fi ilma ofii guuratte niitiin ilma guuratte si kajeelaa jirti yaa Allaahu. Akka taa'uun milkaa'ee haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. Akka taa'uun argatee haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. Faanti isaa bakka salphinnaa hin dhaabatin yaa Allaahu. Ijji isaa fafa hin dalagin yaa Allaahu. Gurri isaa waan qaanyaa hin caqasin yaa Allaahu. Dukkanaa fi iftuttillee ummata si sodaatu yaa Rabbi naa taasisi. Ummata qananiin dhumu kuni qananii hin dhumne isaan dagachiisu yaa Rabbi narraan godhin. Khalqii ganda diigamu keessa taa'ee ganda hin diigamne ijaaratu yaa Rabbi naa taasisi. Niitii namarraa duutu waliin galee niitii irraan duune haa fuudhu yaa Rabbi na gammachiisi. Dhiirsa namarraa du'u waliin teettee ka namarraan duune haa qopheeffattu yaa Rabbi na gammachiisi. Kuni walirraa dudu'a. Halkan duutee ati mana bulte sakanditti osoo qaamni hin goyne surree fi kaalsii sirraa baasan. Achi fageessan kaayaa isaa ambarraa. Ila achi fageessanii kaayan. Abbama fedhe yoo ta'e abbama fedhe. Ijoollee keessan kaayan. Dubartii biran kaayan. Mee koottaa haadha Abdurrahmaan hin ziyaartanii osoo jedhaniini biran geettu. Abadan abadan kama kalee waan hagamiif hagam waliin dabarsan san biran geettu. Sakraan du'aa caccabsee fixee kolbaan isaa goggogee illachaan garaan kaan bokokee kaan dhooqatti dhooqatahee duydatti maxxanee qorri isaa qorqorroo ala bule fakkaata qorrarraa wanni akkanatti qorru hin jiru. Achi fageessanii kaayan. Kama dhungatan mi'aayu, kama ulatan urgaayu, kama laalan namatti bareedu kana achi kaayan. Waan bor itti hajaman jalan afan. Baala mukaa, kaartoonii, waan yoo isa irraa fuudhanii gara qabriitiin taran walitti qabanii garbeejatti darban jala afan. Bu'e siree irraa. Boraatii gadhiise. Yaa badaniiti. Allahu akbar. Tana niitii yoo duniyaa jiran osoo isii waliin rafan fajri ambatare. Tana niitii yoo wayta waliin duniyaa jiran osoo haafaa jirmatti jiruu duniyaa keessa waliin deeman ridaa Rabbii kassabuu dadhaban jaalala Rabbii kenna. Isii halkan inni du'ee mana bule abbaa shanee kiyyaati edanallee taatu bira irkadha badaa hin jenne tana kuno. Isii gaarichoo ta har'a namni isii na argisiisiif shayxaanaa fi hawaan nafsee nama afuufee ruuhiin kabiisni fokkattuun wayyo qabeessi ta ofiitiin namni ruuhiin isaa khabiisa taate khabiisa nafs hintalaa fi jaartii ambaatiin dukkana keessa muka silkii jala dhaabatu isima tana halkan isiin duutee mana bulte koottu mee haadha shanee keetiiti akkan unmooyne yookaan hin mukooyne bira irkadhu osoo jedhaniini abadan abadan bira gad irkachuu miti kutaa janaazni kun keessa jiru keessa hin ciisu. Borumta wayta aanaan iyyu firri qottoo fi akaafaa fuudhe ka'e. Tokkoo namaan agartu ardha nurra oolchaan jarjarsinaa ka jedhu. Osoo haa oolu jedhanii bor nama himatan du'aa nurraa darbuu dhaban jedhanii du'aa santu ka ardha Rabbi irraa dadhaban kana. Aleynaa an nattaqillaaha subhaanahu wa ta'aalaa Rabbii keenna sodaachuun amaana. Yaquulu sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaaha haythumaa kunt laa Ameerika walaa Kanada walaa Austraaliyaa walaa Dabub Afrikaa walaa Neezerlaand bakkuma taatetti biyya taatetti saffaa wajjiin taatetti udumee adda jiraatte lamaa sadi walii fi gamtaa akkanaa waliin jiraatte sodaan Rabbii amaanaa jedhee nutti dhaame nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam bakka jirtutti Rabbii kan kee sodaadhu. Rabbii sodaachuu jechuun ajaja Rabbii fudhatanii waan Rabbi irraa nama dhoowwe irraa dhoowwamanii irraa fagaachuutu sodaa Rabbiiti ikhwaa. Bakka Rabbi itti hin argamin siin jedhetti argamuu dhabuu keettu sodaa Rabbiiti. Bakka itti dhiyaadhu Rabbi siin jedhe dhabamuu dhabuu keettu sodaa Rabbiiti. Rabbii keetii bar. Khaaliqa keetii bar. Taan kaan dhukkuba fincaaniitiin qabee hospitaalaa aadaa jirti. Kaan taan dhukkuba sagaraatiin qabee tarsaasanii harkaan irraa guuraa jiran. Hedduu manaa hin boochise si hin kolfisiise. Huwa alladhii adhaka wa abkaa. Nyaattu sii sifa. Hedduu isaa dhiyanni kokkee gadi taruu dide. Gara jalaatiin itti guuraa jiran. Sagaraan gara biraatiin irraa bayaa jira. Akkanatti qabee harkaa qaba nama heddu Rabbi. Si gadi si dhiise alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Boo galata Rabbii galchi. Maal isaa taate ammoo wal gaafanna. Maaluma Rabbii taatee qoreen si waraannesi. Maaluma Rabbii taatee ka nyaattu sifa, ka dhuuydu sifa, ka ofii dalagattee bilcheeffattee fi ka Rabbi sii bilcheesse ka akka burtukaana, muuzii, gosoota adda addaa kana kulli soorattee sifama sii tayu maaluma Rabbii taate yaa akhii? Yoo gurbaa fi hintala Rabbiin bule taate waan Rabbi biratti sii qophaahe irraayyi si gammachiisuuf Rabbi sii erge. Yoo sona dhabaa fi adaba dhabduu beekee Rabbi sooraa jiru ka taatu taate warra qiyaamaa waan asii argattu duniyatti sii kennine ar'a qallabni kee ibidda Rabbiiti Rabbi jechuu ni heddu taata. Waliyaadhu billaahi subhaanahu. Kana baqachuuf nyaadhu, dhugi, filadhu, dibadhu, miicadhu, areed, yaa bada areeda, yaa goofare, yaa uffata gaggaarii, yaa uffata bareeda, tamattac bihi, shukrii Rabbii hin dagatin. Qul man harrama ziinata Allaahi allatii akhraja licibaadihi waxxayyibaati mina arrizq. Qul hiya lilladiina aamanuu fil hayaati ddunyaa khaalisatan yawma alqiyaama. Gaggaarii nyaataa dhugiitii fi uffataa eennu gabroota kiyya irratti haraama godhe? Sababni gaggaariin nyaataa dhugiitiif uffataa lafa tana dhufeef mu'mintoota haa namni biraallee itti dabalamu. Haa namni biraallee wajji nyaatu. Ammaa qiyaamaa hallanyaa isaaniiti jedhee Rabbi nuu hima. Warwaatee dhabe warri ibiddaa ni'imaa jannataa. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. عذاب كيسا ور جنتا تتي إيتنيت وان دوغيتين إسا إبد جهنم نمر قبني صوفي وان بيلا أسن مدة تتنا برا نباسو نوبر مدى ور إبدا جنان لچو ربي حرام إسن الرتي قد إيهن أرغت تنجد ور جنتا يونا جنتا تتهاتي إلمون جتي جنتا تائي إلمون هاد أنجد أبيك. أسباب رحمتها جدو ور جنتها في عذاباتهن كإخوة. كناف ربي كأنها صدانو قبيان تين قبيان ملكي تهون نكتون نندم قرآن ربي تيو نكتون نندم حديث رسول ربي تيو إجانا أرجع أكا جبان جدو تنتنجر هذا فخر لك. والنمن اللي سر رجالته نما جعل رب اللي سر رجالته والجالتون كان كي صفة رب سيها قدو. آمين. صفة رب سيها قدو. قربان هركا كان كي ديغا هيومان انقبتين أولي الرب سيها ديمو قدان افتوف درتو كل ويوما في ألفنان سيها دبرتو هل كان قيان كي بركاها قدتو بلبلتان تسلبين اندفين نيتي تسلبين انقبتين إلما كي سلبين انقبتين إرسا كي سلبين انقبتين سسلبين انقبتين هنتلتين نجسني إسي سنة محمدين ها قبتو قربان كين جسده هنتلتين شريعة ربيتين ها قبتو ور لاك أميك ياما محشرين آبتو متي قرماتاف ور دانغ ربي إيقته حدود ربي إيقته إلما دنغة مئايو كأولة أرغايو كلالا نمت بريدو أومشو ربي سنها تاسسو قربان معنا قبو سرها بايو كقر قبتي ديمو ربي سيها كنو كقراك قبتي ديمو كهومانياتو دبتو هاجان إسا نياتشو رغو يو حسبان غراغو تغرا من فنجاني ديمو كنامتي إلما فايداك أبو إلما أول طرف قطران إيرا دبرتي غربابو دانسين أرجين جدو ربي نتهاك أودو ربي نها قمة تشيسو أبولتين تيتكا دولار في قرشي دولار تكوفي دبة تكوفي دولار دبة تكوفي شلينكم كودن نكنته دولار دبة تكوفي شلينجي كوما كودن كنتت obboleettiin tiyya waggaa 25 ilmoo hangammaan harkanne du'aa akka gaarii goonnaa godhaa fi jeen jaanii akkasuma ammallee nama biroo kaakum sadin akkanne arraan tana opereeshina mana hakamaa gartee baqeessuudhaaf seenuu deema du'aa inaa godhaadha kunilleen akkasuma ammallee 2000 ilmoo dhabee anilleen ilmoo du'aa inaa godhaadha jaaniin akkanaan jarran kun du'aa godhaaf inshallah barakallahu fikum. Fakkaattuu isii waliin mucayyoon tun haa hortu idni rabbiitiin. إذن ربيت بقدرة الله وبعظمته وجبروته ربي كنين فتنك كنين هفنو حرمي إسي إلما حكمة قبونها آنيو إذن ربيت قران إسي إلما حكمة قبوها أمتو يا ربي نور أجهي يا ربي نور أجهي أدى أدى ور ودفتها ملكه وان إسن جت الربي هاد أجيو أسيد جنة مجاتكم مكا اتبافني مجانسون حكمة هاقول يا ربي حكمة هاقول أتو يا ربي حكمة هاقول أتو أكسما علمي توكو فاروق العروسي جدما فاروق عروس هنتلا بركاك عبد التوبة أنا اللي علم توبة ربنا قل إيه نوفقوا بكسنتي ربي تندبرنا جد علماء الإسلام في حواسنا كي نكرك ربي نجلك أبدنا درجة جيس ساعة أما هميلي أكسيك أبو ولي هنتلتي حكمة عبد كالرئيسة هاد أبتو إذني ربي تنتلي حكمة عبد كالرئيسة هاد أبتو ربي نوها جمّة تشيسو سنيد أجاه ربي نوها جدو أكسما خلقي تائه هرك ربي نجلك أبتو كنرا نمني هرك إسا ربي الراوهين قالون أبمو أبوليس كأن توكو السيد عمر جدأماني نما بيات ilmoon isaanii Akka malee dhibamtee qabaa Rabbii keessa jirti. Sa'a kana Ameerikaa jirti, garas ol taranii achirraa yaa Rabbi jedhaa jirani. Harka Rabbiin jala qabadhaame. Idni Rabbiitiin haa fayyitu. Nama sa'a kana na argi Rabbiin jechaa jiru mara waliin haa fayyitu. Idni Rabbiitiin haa fayyitu. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما يا ربي عافي يا ربي irraa fuudhi يا ربي irraa fuudhi. Adda addaan hajaa haa baatu. Idni Rabbiitiin adda addaan teessan haa baatu. Idni Rabbiitiin waan isin jettan Rabbi haa dhagayu. Iyyannoon keessan ka dur ol yaa'ee Rabbi bira jiruu fi haaroyni amma ol deemullee deebii haa argatu. Rabbi isin haa gammachiisu. Waan ijoollee Booranaa Rabbi haa dubbatu. Aamiin. Karaan da'waa itti haa bayu. Idni Rabbiitiin karaan markazaa itti haa bayu. Karaan halaqaata ilmii itti haa bayu. Waan ijoollee Booranaa Rabbi haa dubbatu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Nun saalfachiisinii, gurri nu dhagahee fadihaa nun godhinii, Rabbii kiyya. Ummanni kuni hujii ajaa'ibaa nutti kenne. Tokkocha kiyya, waan ijoollee Booranaa naa dubbadhu yaa Allahu. Waan ijoollee Gujii fi Walloo fi Wallaggaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Harargee, bayaa, lixaa, Shawaa, bayaa, lixaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Baalee, Diida, Alaa, Joolaan, Gannoo, Sirkaa, Gadabii yaa Rabbi naa dubbadhu. Bakka jirtutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka ta'etutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Ka waajjira keessa jirtuu fi ka dhuunfaa ofii dalagatullee amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Balaan kaabaa fi kibbaa hijaaba. Ka dhiyaa barii hijaaba. Ka gubbaa jalaa hijaaba. Ka roobaa caamaa hijaaba. Ka aduu fi qilleensaa hijaaba. Ka afaan namaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Ka afaan shayaaxiinaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Waan nuu kennite yaa Rabbi nuu dabali. Bozonee harkaa nu fuudhe Rabbi. Rabbi bozonee harkaa nu fuudhu beeytu? Ijoollee, bozonee waayyaannee harka Rabbi nun fuune? Waayyaannee harkaa Rabbi nu fuudhe. Marcumaa nutti kenni, keewwatallee nutti kenni, qalamnillee harka nu haa seenu jenneen. Nu ammoo amala qabnaa, of beeyna, xiqqoo waca wahiittu nu keessa jira. As kenni jennaan Rabbi hoo'u nuun jedhe. Nama meeshaa kana ofirratti qabu Rabbi nu haa taasisu. Nama meeshaa kana ofirratti qabu Rabbi nu haa taasisu. Keessaa duuba walii haa galtu, walii haa quudhitu, idni Rabbiitiin walii haa quudhitu, idni Rabbiitiin walii haa quudhitu. Nama haadhaa fi abbaa ofii hafuura baafachiisu Rabbi nu haa taasisu. Bozonee ammallee amala waayyaannee kassabee dirra haadhaa fi abbaa qorqee, haadhaa abbaa yarsee ofii qanani'uu miti. Amma ilma haadhaa fi abbaa nyaachisu Rabbi nu haa godhu. Yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Allah, yaa Rahmaan. Alatti nuu dhiyuu dadhabne, lafa teenna gubbatti udumooyne, keessummooyne, lafa teenna gubbatti. Halkan karaa taruu dadhabne, namni alaa mana nuu tiiysu isii tahe. Eessaa dhufteen, garam deemtan, maa ay dhaabattan, maa dubbattan, maa cal'iftan? Ajaa'ibatti qormaata tahe. Waan san Rabbi nurraa lafa kaahee Oromiyaa asiin seennee achiin ba'an. Amma re'ee fi yayyiin duuyda walii hooqaa jirti. Jarana re'ee fi yayyiin waliin oola bara amma. Waan argatan yoo galatoonfatan, waan hafe Rabbi namaa dabala. Harree fi waraabessi qaata araaramtee ala waliin bulan nagayaan. Takbiir! Takbiir! Haa tayu, raachi iyyuu ima jira. Raachi tokko tokko qaw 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 ka jedhu ima jira. Yoo beela yoo akkai godhata, rizqiin biraa isaa haa baatu. Rizqiin biraa isaa haa baatu. Alaamanaa Oromiyaan haa tokkochoomtu. Oromiyaan haa liliftu. Guutuun biyyattii biyyoo nagayaa haa taatu. Ollaan nagaya qabaatu, nagayaan bulanii, guutuun biyya teennaa biyya nagayaa haa ta'u. Ummata keenna, ummata gadi bahee ala jiru, gubbaa jiru, bakka ati yaaddeen Rabbi si haa ga'u. Achillee asillee Rabbi jiraachuu Rabbi si haa beeysisu. Asiillee Rabbiin kaata, achitti illee Rabbitti dhufta, Rabbi si haa beeysisu. Isatu harkaana qabaa, nama beeku Rabbi si haa taasisu. Amaana of Rabbi si haa godhu. Rabbi si haa tiisu. Isin haa tiisu. Isin haa tiisu, hafuurri keessa walitti haa urgaahu, tokkummaa Rabbi isinii haa kennu. Wa sallallahu wa sallama wa baaraka ala nabiyyina wa ala aalihi wa sahbihi. Gubzinnaa kiyyarraa osoo namni narraa hin fuudhin dhiisa. Jara na gobazii moo gobazii miti? Shee Umar hifatee jira. Makmaa isa tokko isinii makmaaka. Gaaf tokko Shee Umar abbaan qabeennaatii fi hiyyeessi wal lolte. Abbaan qabeennaa horiin kiyya jedha, hiyyeessi illee kiyya jedha. Hiyyeessi birrii hin qabu, horii qaba. Birrii hin qabu, afaan qaba. Dureessi horii qaba. Ganda irratti illee dureessa irra ta'e, hiyyeessa irra ta'e. Aana irratti illee, godina irratti illee hiyyeessa irra ta'e. Godina geennaan namichi horii na harkaa fudhatee mi jedhee birrii kixiraan gubboo kennuu jammare dureessi. Kenne bara. Qaata budaan na nyaatte, an birrii hin qabu. Namichi horiidhaan horii kiyya fudhata hedaami jedhee hiyyeessi nama mala beeku bira dhaqe. Nama mala beeku naa himaa jedhe qaroo. Ebaluu ebaluu bira dhaqi jedhaniin. Na wajjin jirtaniimi? Wanni ani irratti makmaakaa jiru boolla miila namaa jalatti hin qotin. Ka ati qotteef ofii irraa dhooggessi itti gata Rabbi. Mala namaa baasi malee mala namatti hin baasin. Oromoon mala namatti hin baasu. Daran Islaamummaan mala namaa baasa malee mala namatti hin baasu. Jaalala dhugaa jedhe sheeyni reefi. Sheekichi isaan kun jaalala dhugaa jedhan. Hin kijibinaa qeerroo, jaalala dhugaa jechuun afaan ammaatitti maalirra bu'a? Jaalala dhugaa jechuun afaan gadaa aakhira zamanaa kanatti maalirra bu'a? Beeytanii dhoysitan, wal beeyna. Gurbaa hintala haraamaatitti qalbii kenneefi mucayyoo gurbaa haraamaatitti qalbii kennitee qullaa mana haadhaatitti lachuu galteerra bu'a. Jaalalti dhugaa isii miti ta sheekichi jedhe sani. Yaa ukhayya jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Umar bin Khaxaabiin. Laa tansaanii min du'aa'ika yaa ukhayya, mee ukhayya jedha. Ukhayya akkay waliin jedha. Du'aa'ii tantee irraa nan dagatin yoo Rabbiin kadhattu yaa obboleessa kiyya jedheen Rasuulli Rabbi. Umar waan jedhe, Rasuulli Rabbii naan jedhan jedhe alayhi salaatu wassalaam, kalimatan law anna biha addunyaa maa uhibbu aw kamaa qaala radiya sallallahu alayhi wasallam. Hadiisa reeban jecha osoo isii duniyaa guutuun naa jijjiiranii an hin fudhanne naan jedhe nabiin Rabbii jedhe Umar bin Khaxaab radiyallahu ta'ala anhu. Ukhayya jechuu sani Rasuulli Rabbi obboleessa kiyya naan jedhan jedhe. Obboleessa kiyya waliin jedha. Bakki amma jirru gubboo kenne ka dureessa nama mala beeku naa hiraa, horii na harkaa fudhate jedhe hiyyeessi, ebaluu ebaluu bira dhaqe jedhaniin. In dhaqe. Abboo, horii na harkaa fudhataa jirani. Horiin kiyya saamame. Eegaratta'ee jedhe, gubboo kennee na saame, falli kiyya maali? Akkana si godhe, ee. Horii qixxee naa qooddaa jedheen. Yoo hinjifatte qixxee naa qooddaa jedheen. Namichi muluu fudhataa jira, qixxee akkam siin qoodne, qixxeen keeti, anuma haa murtaa'u malee jedheen. Maarree waan gootu, daanyaan si dura waame, isa si dura waame, ati yoo waa si gaafatan gurraa fi afaan illee hin qabdu, huu jedhi jedheen. Haa duudaa siin jedhani. Hin waame daanyichi hiyyeessa, marroon geette. Huu jedheeniin. Hin dhaggeettaniimi? Sheek Bashiir Usmaantu makmaaka waan kana. Tika Rabbii keessa haa jiraatu. Maal haasoo abboo jedheeniin. Namicha gurraa fi afaan hin qabne horii irraa guurata namichi yoo jedhe, waraqaa barreesseet murteesseef horii. Wilataan namicha kanaan waliin qaban horii naa qooddaami, ee. Sittuu murteessanuu, siyyuu murteessanuu, da'ootiyyatti galtaami, gara warra keetiin galtu, ee. Murteessanii fi jennaan amma gara da'oo namichaadhaa gale, namicha mala kenne, abbaa mala. Nyaanni ka ajabaa, dhugiitiin ka ajabaa raa godheet, maalumarra ooltan, har'a sitti murteessan moo sii murteessan jedheeniin. Jedheen isaanillee. Lakki lakki, anaan jedhi siin hin jenne bar, daanyaan jedhi siin jedhe jedheen. Qofa jedheen. Duudummaan daanyaa harkaana baafte kana horii qixxee inni qoodamuuf bilaashatti na saamuu deemu harkaana baasuu dadhabdi yoo jedhe kitaaba isarraa qaree ittuma naqe. Deemi kaa jedheen haaduu anqareen na qale. Haaduu badduu namaa qartee akka ittiin hin qalamneen dhaamsa asirraa sii tayu taya. Bacda shukrillaahi subhaana Keeniyaan galata qabdi. Zilaalul Islaam al-Islaamii galata guddaa qaba. Akka Abdusalaamitti si'a lama hawaasa kiyyaan waliin na baasee jira. Kaluu tanatti hin dhaabatinii fagoo haa gayu ammallee. Amiin yaa rabbal aalamiin. Fagoo haa gayu iznii rabbiitiin. Fagoo haa gayu iznii rabbiitiin. Ijoollee teenna ta Kanaadaa, Bilaal Islamic Center, Iqraa Islamic Center, Edmonton, Vancouver, ardii gartee faanti keessa nu deemte. Ummata osoo nutti booyu nullee garaan nurarra biraa deemne kulli amaana ofii keessatti rabbi haa tiisu. Ilmaan rabbi isaan hin shaagalini, hintalaan hin shaagalini, niitii dhiirsaan hin shaagalini, dhiirsa niitiin hin shaagalini, amaana rabbii keessatti haa tayan. Akkasumatti bakki Oromoon jirtu guutuun ardii Ameerikaatii fi bakka biraatitti illee tika rabbii keessa haa jiraatan. Amaana rabbii keessa haa jiraatan. Allahumma salli ala Muhammad. Zakariya sin zakkii jettanii gadi qabdanii anammoo Zakariyatti beeka nama san. Akkasuma tahuun oolu gaaddifni kun miinaa dheeraa isa taphate aarsaa guddaa isa kafale. Zakariyaa waan Zakariyaa kaanii tahirra rabbi sii haa hammaaru. Zakariyaa fiixaa teefiisillee aduun hin dhahin. Zakariyaa duniyatti illee aakiratti illee gaaddisa jala boqottu balaa kulli jala rabbi sii haa godhu. Gurbaa balaan sin argin. Harka kee deegaa hiyyummaa fi rakkoo fi gadadoon hin qabatin. Rabbi si haa tiisu. Ilmaa ilmoo teetiin barakadhu. Daa'imni hin dhibama jedhan sun ijji rabbi nuu haa laaltu. Ija teetii yaa rabbi nuu laali. Yaa rabbi nu gammachiis. Yaa rabbi nu gammachiis. Yaa rabbi nu gammachiis. Ulamaa fi du'aataa fi hawaasa keenna dhiiraa dubartii ilmaa hintala haga ka garaa jiruu fi qaama keenna keessa baraaxa hin bahutti argataan rabbi nu haa galchu. Argataan rabbi nu haa galchu. Milkiin rabbi nu haa galtu. Ooltii ooltii barakaa rabbi nu haa godhu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Lubbuun tiyya kanaan jette siniimu. Sagantaa tana itti mufuuf itti murinnaan jette. Ni taati? Mee harkatti baasa? Ni buburraa'e harki. Irra deebi'aa baasa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wanni hedduu na gammachiise waltajjii akkana fakkaattu maayikii akkana sagaleensaa toltu sharaa akkana oowwii namatti hin arkamne qilleensa qabu sagantaa tana odoo itti bullelleedha sheenaa takka hin qabu. Haa ta'u xiqqoo du'aayiin isinumaaf hafte du'aayiin isiniif goosifna salaata makriibaa kana jammii goonee xiqqoo sagantaa teenya achi siinee yoo adda galchine sheekotiin illee mareenne akkanumatti hin jirjiree garaa jabaadhee dubbadhee didanii jiran. Insha Allah hin taane dubbiini haa ta'u insha Allah Sheekh Abdulaziz kalimaa lamaan qabaa ja'anii Ustaad Abdurrahiim natti himee ture. Kalimaa lamaan san insha Allah Ustaad Abdulaziz kan nuuf hin barbaada insha Allah. Reefu hoggaa maayikii natti kannan afaan Ingiliffaatiin hawaasa dhiheessii na nyaan ture jechuudha. Hagaan beekuu niin dubbadhe ammoo dhaamsaan silaa gartee akka obboleessa tokkootti akka nama shabaaba wajji oolutti akka nama dargaggoo keessa oolutti akka nama gartee dubartii waliin oolutti akka abbaa ilma qabutti akka barsiisaa waggaa 5 ol mana barnootaa high school barsiisetti waan hedduu kaniin silaa dhaammachuu fedhuun qaba. Obboleen kiyya daqiiqaa 2 qofa naaf hanitan insha Allah. Daqiiqaa lameen kana keessatti hangaan danda'utti Niin gabaabsa. Dhugumatti dhaamsa gartee guyyaa guutuu irra ulamaan nurratti qara'an kana, taariika keenya irraa jalqabee haga ammatti nutti himan kana walumaan dhageenyee jirra. Ammoo imalarra jira nuti. Naayiroobiin akka dildilaati. Imala deemu jirta. Akkasuma akkasii miti. Imala kana keessatti, dildila kana gubbarratti yookaan immoo riqicha kana gubbarratti yoo of dagatte, addunyatti hongoytee, akhiratti illee hongoyte, obbo Islaamaa. Yoo ati gartee nama mataa gudureessu, dubartii hidhii diimeessuu qofa beeytu, ta hijaaba uffachuu hin beekne taate, yoo ati gartee obboleessa kofoo lafarra shoreessu taate, bozonee akkasii hedduu qabna. Wallaahi hedduu qabna. Jaldeessa ganda keessaa ka dubartii reebuu beeku, ka afaan miishaaraa hedduu qabna. Namoota akkasii gara masgidaa deebisuudhaaf illee dacha dachaa yeroo hedduu nurraa fudhatte. Insha Allahu ta'ala ammoo nuti ka barbaannu, dildila kana gubbarratti, obboleeyyan kiyya, arraan tana warri asitti fayyadame, warri dildila kana gubbatti yookaan riqicha kana gubbatti yeroo isaa kannee gattaa'ee daqiiqaa yookaan sa'aatii muraasallee maan taane ilmii baratee of fayyadeeti, nama tahee lubbuu fi fayyadee, abbaa gaarii tahee, haadha gaarii tahee, akkasumatti ammallee Rabbi subhaanahu wa ta'ala wallaahi diinii fi duniyaan Rabbi isa milkeesse hedduu beekna jechuudha. Haa akkasii barbaanna, Rabbi isin haa godhu. Aboo shabaaba keenya, dubartii teenya gartee, warra gartee hawwii qabdan hundaahuu, Rabbiin akka isin feeytan caalaa ammoo bakka kheyrii isiniif qabu Rabbi isin haa geessu. Bakka kheyrii isiniif qabu ka itti milkooytan, diinii fi duniyaan itti milkooytan, Rabbi isin haa geessu. Dhaamsi kiyya gabaabaan haganumaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar. وختامه مسك godhuu gaariidha inshallah sagantaa. Mucoo tana laa warri isaanii dhufanii asii haa fuudhan inshallah. Galatooma isinin jechuudhaaf xumuruutu gaariidha. Sheekha keenya Sheekh Amiin gama waltajjii as dhareeyse. وختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون akka goonuun barbaada. Wanni nan hawwisan lubbuun ta'e hin taane naan jaanii irraa oole anilleen. Assalaamu alaikum. Na dura muddamina, an cufuuf deema. Dhugatti hawaasa Naayiroobii galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Sa'aa dheertuu tana yeroo namni iida salaatu baatanii ilaa amma daqiiqaa kanatti kursii tana gubbaa teeysanii, diin kabajjanii, ulamaa'ii kabajjanii bakka kana teeysan, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Muraada keeysan Rabbi isinii haa guutu. Warri Booranaa waan nu dhaame, namni asirraa haasawe hundi, Booranaa Keeniyaa keessa jiru ulamaa'ii Keeniyaatiif dhiifne. Booranaa Itoophiyaa jiru immoo nuu galataan inshaallah. Maal jettan? Dhaamsi kaasii warra asii ilaalchise. Ka biyya teenyaa immoo nuu galataani, Sheekh Muhammad Hamiddiinitu galaan duuba. Ulamaa'ii biyyaatitu. Wanni har'a shukran Keeniyaa jenne kun boru jecha kana akka sheenoynu akka hin taane ulamaa'iin ganda kana jiru jabaatuu qabadu. Har'a biyya tana faarsinee boru arrabsuun nama dhiba. Hawaasa kana akka gaarii itti xiyyeeffattanii, warri ulamaa'iin Naayiroobii jiru, ka Keeniyaa keessa jiru, akka gaariitti hawaasa xiyyeeffattanii akka waa nuu barsiiftaniin dhaamsa guyyaa har'aati. Rabbi guyyaa har'aa kana guyyaa milkii isinii haa taasisu. Waltajjii kana waltajjii milkii isinii haa taasisu. Rabbi gammachuun bakka tanarraa isin haa galchu. Mucaan tokko halgaddaa nu bira dhaabbatee nu kaaddamaa ture. Inshaallah haajan teessan ammuma dhumti jennaan, daqiiqaa 20 booda "Sheekha, ispoonsarri kee dhume" jedhanii naa dawwalan jeebar. Asuma dhaabbatee bar daqiiqaa muraasa. Guyyaan har'aa kun guyyaa akkasii isinii haa ta'u. Guyyaan har'aa guyyaa akkasii isinii haa ta'u. Nagayaan Rabbi isin haa milkeessu. Dildila hortan kanarraa isin haa buusun jee gaafa sanii. Lafatti isin haa buusu. Nagayaan isin haa milkeessu. Waan dogoggorree fi waan xiqqoo isinit dheeranne haadha ilmoo jira nama hedduu jira dhiifama isin gaafanna. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Xumuramee jira. Waan tokko hin fidin as. Waan nagayaan galaa qofa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allahu ta'ala guyyaa boru boru yoo rabbi fedhe sheekkotiin gartee boqonnaa gooti. Guyyaa iftaan guyyaa salaasaa moola asii kana yookaan gartee seralii kana haflaa dubartoota barattoota baaburrayyaan takbiir takbiir akkasitti insha Allahu ta'ala akkuma har'a guunne kanatti guunne haflaa keessummoota keenya kanaan asitti yoo rabbi fedhe insha Allahu ta'ala sheekonni keenya dubartoota keenya akkatti hijaaba uffatanii Naayiroobii bereechan kana nuuf badhaasan nuuf shallaman akkasi quba qabaadhaa. Guyyaa khamisaatillee yoo rabbi fedhe insha Allahu ta'ala muhaadaraa guddootu masgida karaa lamaa godhamaa takbiir akkas insha Allahu ta'ala. Bakka jirtanii nagaan rabbi isin haa galchu, isin hunda wani ta'e san rabbi isin haa guutu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa'aatii takkana fidanii, sa'aatii takkana fidanii, namni gartee sa'aatiin duraa baddee yoo jiraatte dhufee haa fudhatu.